jaarraa abbaa gadaa namtichi arrabsu Oromoo bikkan bu'u kuni Jimmaas bikkan bu'u jaarraa abbaa gadaa maaluma isin godheet abbaan Jifaara maaluma isin godheet ni ina fee bakka siimii arraba jala kaatanii moobaayilii paantii keessa maajaa keessa eessa goggochuun isin fee sareen kun akka seerri mooftuun barbaadu meeshaa saalaasee gubbaa naaf xaadibee geggeessa amaaraatiif irra dabarsa laayisensi mootummaa naannoo amaaraatti amma laayisensi rabbi sii baasa magisa Dera fulata way sifudera fulata ayyeyye sifudera fulata sirerrat kan kotata yeroo sirerraa butano kan eenyu ta'u kanan jedhu ammuma yoo dheebuu isaa qabaatte kan itti TikTok irratti viidiyoo akkasii waraabdu sifudera fulata sirerrat kan kotata ega kotume si ega kotume shekkasii kana maal goota seete bakka isheen barbaadde irratti cibsitee dhaabbachistee gangarshitee laxallaxaan uleedhaan jira jirtu matqashtee akkam nageenyi keessan badhaadha arras wal deemnee argaa viidiyoota tiin bohaartu tiin bashannantu shaashaa jedhee yaade akkasuma immoo argaa viidiyoota hedduu taajjabnu jira Oromoon sammuun qabni tokko kutaadhaan wal qoodee wal laxallaxaa jira jedhan wal arrabsaa jira jedhan ana Harargee keessa jiraadheera matqashtii ummata fanaan Jimma dhaquus baaduu hiriyoota hedduun qaba Jimma dhugaa rabbii isiniin jedha yeroo tokko gandummaa isaanii argeen beeku Oromo na dhaga'i Harargeen Arsii malee Arsiin Wallagga malee Wallaggi Jimma malee Jimmi Shawaa malee Shawaan Boorana malee Booranni Gujii malee miidhaguun danda'u itti yaadi Oromo wanta kana irratti gaadhuma viidiyoo kanatti waa xiqqoo jennaa 15,000 guutuuf nama 200 qofannoo hafe subscribe godhaa Oromo viidiyoo kana immoo like gochuu akka hin daganne gara viidiyoo keenyaarra ara መንግስት ወደ ትየው እስቲ አንብብሲ ፊንፊኔ መጋላ ሁንዳ ኬኛ አዲስ አበባ ኮነች አዲስ አበባ ፊንፊኔ አረ ሌላ ደግሞ እዚህ ጋር ስሙን አንብቡት ምንድነው እሺ ቆይ እዚህ ጋር ሲገለጣ ጆል አምባዲያትን ጉዳዴ እንዳቆ ቤክቱምኒ ሉኩን የሮዱ ኩብዱ አርሚንክ የማልጎት ይሴታን ቆርቸ መና ያላት ይላተሚፍ ከምቡሳ ሰቶ ከመታ ቡልቡልቴ ወጋቲን ወገው ቤክቱምኒ ይላት ወገው እየ ኖቲስ አዲስ አበባስ afaan keessa sanas wagaamneet beetta atis jaallate jibbite wagaamta in wagaamta malashi jalqabde mooshillalashi malashi jalqabde mooshillalashi yarembe wariyari nagor yarembe kunga qosaadha finfinneet bilisomsitee irratti abbaan feete si dhorkuun danda'u jedhemni akkasi dubbiin Sime Fred, intala dinggadda sana kam gote. Maali bakki kilaasina kam jedhee gaafannani ani kaffaleen beeku sakka fanaan jette sebe Gooftaa macaa gooftaa macaa maaltu fide barattuu miti heessaa fidee kaffalte isatu kaffaluu qaba malee kaffaltii mana barumsaa miti abbaatu kaffaluu qaba akkasiin yoo hubannee wayyaa kana baay'inaan ijoollee baadiyyaatti kan hubachuu danda'u maaliif naan jennaan saawwa didaa tokko yeroo dallaatti gashuuf ittiin mormitan fakkaata beektu eegaa kottu hello lubu haqa eenyu yuma nan jiru be dhugaa wallaahi jedhi hello kuno barriin beekulfii jira eenyu yuma nan jiru sin jenne qabbaneeffachuu dhattee goottee deebite dhiiroon hello bareedduu ko akkam yuunivarsiitii geesse akka gootu ummati bakkam ofii saba Israa'el bakka buusiitii qormaacha muka galaana diimaatti fudhadhuuti itti deemin ceeta bakka amantii gaafata warra dubbise dhiisatam ina fee bakka siimii arraba jala kaatanii moobaayilii paantii keessa maajaa keessa eessa goggochuun isin fee bakka waan godhamu jiru jabaadhu ishii yoo dabarte waan dabarre musin fuudha ishi bakka ishi jabaa Biranuun kufa barumsiitti bufa cufus teleegi
telegiraami nuti hin dabarra malee takkaadhuma hin kufnu dhugaan sinitti maami kurmaanni keen salphate hojjennee biraa dhufna hin kufnu akkamiin kufna ergamaati siin darbee sodaa maalii qabna dhibbarraa Ergi qormaanni biyyoolessaa kun eegalamee mucaa kana TikTok irratti hedduu na bohaarsaa jira dhugaa rabbi. Yoja jedhanaaltichi keessan deebi'e namichatu saree dhaltu tokko qaba ganama saree kana gaafa hiikee gallakkisu sareen kun akka seerri mooftuun barbaadu meeshaa saalaasee gubbaa naafxaa dibee geggeessa sareen biraan gaafa dhattee fuunfattu naafxaarraa jaallattu irraa baqatti innaan yeroo hundumaa kana godha mucaa xiqqoo qabu mucaan xiqqoon immoo taa'ee ilaala gaafa abbaan kana godhu gaaf tokko namichi utuu naafxaa ittiin dibiin irraanfatee saree gallakkisee innaan sareen dhattee wal gaantee gaafa wal kortummoo waliite wal harkisaa dhufte gurbaan argee fiigee dhaqee abbaa eenaan sareen keenya naafxaa fittee wal harkistee dhufte. Gorsa cimaa tokkoon isin gorsarra laa hiriyaan keessan viidiyoo yookaan sagaleedhaan ergaa isiniif ergeenna maatii bukkee ittiin banina akkana taatu. Tokko miidiyaa Itoophiyaa miidiyaa mootummaan kaffaluuf irra beekta dubbata. Tigreerraa ambulaansii boojineedha. Boojitee ambulaansii oofuu dandeette naani akka oofeetuun fidadhee jenna. Shufirinnaa barattee naan hin baranne laayisansii hin qabde naani laayisansii egzaabeer nu settee. Amaaraa TV irratti kun. Amaaraa TV irratti dabarsa laayisansii mootummaa naannoo Amaaraatti amma laayisansii rabbi sii baasa. Magister Samaatii laayisansii sii baasa. Laali biyyi maayyimii biyya. Hayyee viidiyoon keenya inni itti aanu immoo gaa akkuma jalqaba lixa kiyya irratti isinitti himee ijoollee sammuu dhabeessa jedheeraanii TikTok gubbaa kana irratti kootaadhaan wal qoqqoodanii anaara arge anjimma jedhanii wal arrabsutti jiru. Isaaniif gaa ergaa ajaa'ibaa ergaa namatti tolu kan dabarsan ijoollee lamaan tokko ni jira. Namtichi Abdii Geeraa jedhamu kun Abdii Beeraati. Jaarraa Abbaa Gadaa namtichi arrabsu Oromoo bikkan bu'u kuni Jimmaas bikkan bu'u. Jaarraa Abbaa Gadaadhaa sooreysi Oromoo guutuuf qabsaa'e malee kutaa takka qofaaf hin qabsooyne. Namtichi distii cabxee fakkaatu kun Oromoo lammii tiyya walitti buusuudhaaf ganda keessa rooba keessa dhukkee kaasa qeensaa ofirraa cina dhugii injiin diqaala fakkaata inni nu galatooma. Ani kan jedhu isin hundi keessanuu wal irratti salaamni kee bakka isin jirtan isin bira haa ga'u jettaatiin jechaadha. Wayita kaan arsii baalee tani wal walqan hayyee jennu har'a immoo jimma hargeedhaa fi walfataa fi jirtan boroo maal jechuun dallaa haara uummata Oromoo isin dabbaru sila isinummaa kana isin hin dabbaru ani wallaahi wanni na ajaa'ibu takka maali beektan wayita Oromoo fi Oromoon akkana wal kaatee hin jechaadha diina keenya nutti balfiisitu baxaa himanna aara kama dhugaa kana aaraalletiin hin leenji. Ishi ufii keessanii wal arrabsaa rakkoo hin qabu isin jenneetiin hin tirasini galee wal arrabsaa naattanaa walillee garagalchaa namni isin taasisu hin jiru garuu Raya abbaa mucaa maal abbaa keessanii isin godheetanii garagalchitanii waan barbaaderraa jaarraa abbaa gadaa maaluma isin godheetaniin abbaan jifaara maaluma isin godheetaniin isin hojii qabdanii sila wanni asirraa baatanii waxaxaxaxaxee tan jedhu ummanni biyyaa nagaa waliin jiraatu isin asumarratti fideetanii wanni isin waliin nyaachee diina keenya nu kolfisiisuuf maalii fi sammuu qabdanii meentaalitii keessan isin hin dalagu akka nama yaaduu isin barneessis ummata baratanii garuu wallaahi kuugas hin jiran warri ijoollee waggaashanii kudhan illee jira meentaalitii akkana waan qabdanii fakkaatu meentaalitii akkana qoshaashaatti jechaadha please boroonni waan akkanaa jirtan irraa of eeggadhaa uummatanadha wanni akkanaatiin eegale eegasii ambanatu kolfisiisa diina keessanuu kolfisiisuu deemtanii yaa Oromoo of sirreeffadhaa bakka jirtanii har'a Jimmaa fi Harargee walitti jirti bor immoo eenyu akka ta'e hin beeknu isinii galee please rabbumaa jedhaatiin jecha sheekonni illee dhufanii isin kadhatanii ittiin jiranii meentaalitii keessan teleessaa meentaalitii keessan. Viidiyoon keenya irraa kana fakkaatu akka viidiyoo kan biraa walitti deebinutti nagaaf naa ta'a jecha warri laayikiin goone ammas akkanaa laayikiin goone laayik godhaa sabskiraayib utuun godhii warri daawwachaa jirtanis sabskiraayib godhaa isiniin jedha akka viidiyoo kan biraa walitti deebinutti gaa nageenyi keessan akka carracha bishaanii isiniif haa baay'atuun jedha out.